Akka moltan daawwattoota keenyaa Oromiyaa Broadcasting Network irraati qophii ana dhufu eegalee jira. Keessummaan keenyarraa weellisaa Ifaa Taliilaati. Egaa istuudiyoo keenyatti qabannee dhiyaanneerraa turtii isaa tokkoof asuma istuudiyootti waliin turraa. Isin immoo OBN daawwachaa nu waliin turaa jenna. Egaa muuxannoo isaa, beekumsa isaa, mudannoo isaa nu wajjin qooddaa akkasumaan guyyaa bashannanaas waan ta'eef giddu gidduutti sirbas weellisaas waan tureef jechaadha. Sirbaas waan hundumaa of harkaa qabna jechaadha. Daawwattoota keenyaa turtiin booda walitti deebina. Egaa walitti deebiinirraa anaa dhufu. Akkam? Jira galata rabbi kamisee. Jireenyi bareeda. Bareeda maan jiru. Weellisaadhaaf guyyaan bashannanaa akkam? Sanbata dilbata. Waluma qabata kaayee guyyaanis guyyaa itti yeroo hojii keessa turte gara boqonnaatti dhuftuudha waan ta'eef. Kanaaf guyyaa kana guyyaa addaa jettanii fudhattu jechuudha. Guyyaa addaati, guyyaa boqonnaati. Tole, isa kamiin amma weellisaa kan jedhuun irra jireessa beekamta. Garuummoo ogummaa baay'ee qabda, ogummaa miidhaginaatiinis ni hojjetta. Kan biraa tola ooltummaa yookaan amma maqaan isaa jijjiiramee jira. Tajaajila lammummaatiinis beekamtii qabda. Isa kamirra jiraatta? Ammaa fi lachuu keessan jira. Mor garuu kan baay'ee qalbii kiyya fudhachaa jiru, baay'ee na gammachiisaa jiru gara tajaajila lammummaa kana. Muuziqaarraa garachiisi fudhachaa jira. Gamasis na fudhachaa jira na fakkaata maaliif yeroo baay'ee nama gammachiisa. Sababa kan keetiin namni fuulli isaa dukkanaa yoo ifu. Sababa kan keetiin namni gadda keessa jiru yeroo gara gammachuutti dhufu laaluun baay'ee nama gammachiisa waan ta'eef. Ani garuu hundi isaa miidhagina natti fakkaata sababni isaas. Sirba si olaalte namni dallanee jiru iyyuu aaree jirullee sirba keetiin keessa socho'uu danda'a. Rifeensa sirreessuudhaan miidhaginaan immoo ani fokkiseera namni jedhee dhufe immoo bareeduu danda'a. Akkasumas immoo namni ani harka qalleessadha nama na gargaaruun dhabee namni jedhu immoo gaafaati guutteefi jedhu gammachuudhaan deebi'a. Sadan isaayyuu gammachuuf keessaa qaba. Dhugaadha baay'ee amma akkaataan malaalte kanatti yaadni turreeyyuu yeroo baay'ee dhuguma rifeensi isaanii dhaabbatee xuraa'ee maal jedhee dhufanii bareechitee dhumarratti ennaa herreegasii kafalan gammadaniiti kan deemanii. Bakka tola ooltummaa kanattis immoo iyyuu amma muudii ijoollee kooti ilaalee ennaa tokko tokko nan sirba. Achumatti. Nan taphachiisa. Kanaaf isaan keessa jiru isaan ergan irraa kaasee booda. Ifaa biratti. Rifeensa sirreessuu yookaan miidhagina sanaaf fiduu qofaa osoo hin taane sammuun isin bohaaraa jechuudha. Lamaan isaatti wal faana jira. Waa'ee isaa booda isin kaasna. Egaa amma kan itti deemnu tola ooltummaa yookaan tajaajila lammummaa kan jedhutti kan jijjiirame kana hojii wal qabatee bara 2009 akka eegaltedha kan agarsiisu. Mee sababni ittiin eegalte akkatti eegalte na yaadachiisne haala hojii kana ijoollee 10 natti fakkaata kanatti ittiin jalqabde. Deeggaruudhaaf maaltu immoo iddoo sanaa sika kaasee maal argiteettidha kana ta'e hojii kana jalqabde? Ani kan na guddisa haadhaaf abbaa kootii miti. Akka kayyuu koo barattan guddadhe Buttaa Roobaa Jaama nama cimaadha. Nama Oromummaa sirriitti beeku nama aadaasaa maaliisaa nama barsiisuu danda'udha. Amma wanta yaadannaa tokko tokko isa biraa ka'ee na fakkaata. Fardaan innaa duubatti na kaawwatee naan deemu karaarra osoo deemnu farda dhaabee bu'i naan ja'a. Innan bu'e qoree fi yookaan dhagaa karaarratti harka kaasii karaarra fuudheen kaasii achi ka'ee innaa fardarratti na deebisee booda maaliif akka hin kaasii siin jee beektaa'eedha. Maaliif yoo nan jedheen aniifati ija qabna farda qabna kan ija hin qabne yookaan kan farda hin qabne hankoophee hin qabne karaa kana dhufaa'edha. Kanaa kana karaa kanarra darbaa itti gaafatamummaa qabnaadha. Itti gaafatamummaa qabnaa
kana gochuudhaaf immoo dirqama namni sitti meetii miti tola suma keessaa ka'uu qaba. Yaadee dhukaasaa inni biraa naannoo keenya irratti namni rakkatu fuula isaatirraa hin beekisa. Inni ilaalee fuulli hanqa itti toluu baannan sitti dhiyaatee maali maal taate abbaa manaa keetii wal dhabdemu rakkoo biraatti jira moo dheessi gaafate rakkoo itti himatan namoota naannoo sana jiran yaamee har'ate gargaaruu qabna warra kana dhee rakkoo sanarraa fura argaan ture isa kana inni sunna keessa jira. Namni hundumtuyyuu garaa laafa dhaba. Abbaan feeyyoo nama biraati dabree kennuu baate haadha isaa obboleewwan isaa obboleettii isaa ni gargaara. Kanaafuu namni kun garaa laafadha jechuudha. Uumamumaan nama keessa jira. Inni sun garuu maal ta'a hin guddata. Anamma fakkeenya keessatti guddateeti kan haala saniin adeematoo dhufe. Gara laafamichi maalidha? Haalatu murteessaadha. Haalatu murteessa. Haala jiru sanatu ammatee barumsa sitti argatteetta. Nama qajeelaatu si guddise waan ta'eef qajeelummaa si barsiisa akkas taasise kana kan gootu kanaafi sababa isaa wajjin waan sitti himeef hanguma ol guddatteen yaadni kun si keessatti guddachaa ture jechuudha. Na keessa guddachaa dhufe garuu maaliin godhanii amma hojii tola ooltummaa kana yennaan calqabu barataa kutaa afurii ta'ee karaarran ture yeroo san innaa gara mana barumsaa deemu dabtara naaf itti ijoollanii kilaasii seenii ergan baradhee booda dabtara isaanii kenne isaan immoo. Mana gashanii bariisaa naaf fidanii hanam mana barumsaa deemu. Innaa sanatti muuziqaa fi ispoortii dabtara tokko irratti hin barreessaa ture. Maaliif? Rakkoo dabtaraa ture. Yeroo sanatti namni naabitu hin jiru. Rakkoodha. Jarreen hafan kanaayyuu mukoota fireen isaanii nyaataman qurquraa hudhaa warra jedhaman beekta. Isa sana gurguree hin bitadhe ayyuuni. Dabtarootu mayyuu barullee amma sanayyuu sababa kanaan bitte. Jara kana gurgureen bitachaa ture. Sanaan booda garuu ani maaliin godhee wiixa ta'e naa dhuftu isa kana addaan baastee dhufuu baannan jedhee gurra koo naqee midhaa barsiisan. Kanan beeku duuba waan jiru. Sanaan booda bahee magaalaadhaa achi bahee arannaan madaabara wayii suuqirraa kadhadhee dhufee kobota fidee nama daabboorraa binnee nyaannutu akka jirti haati wayii isheetti gurguradheen dabtara koo bitadheen keessa dabre. Waggaa afran barana. Yookaan waggaa sadii wayii barana saaloonii keessa kaaksii nama gasheen taa'a balbalarra bilbilaan intarneetii kana laalana mucaa wayii dhufee naa bilbilimee naan jedha. Bilbila gadi baasee lakkoofsa tuqetti kenne harmeen dhuftu hidhee boo'a. Ani rifadhee ilaalaan ture. Innaa sana fixuunatti kenneen deemu taana nan qabe. Maaliif boosse innaan haatiif abbaan isaa wal dhabanii addaan deemaniiti abbaan dabtara jaabiteefi siifin dabalaidhaan. Sanaan booda immoo kanumaan baradhu dhe. Ana dabtara saddeettu na barbaachisa. Inni immoo jaanaa bitee kanumaan baradhu naan jechaaraa jedhe. Kanan kutaa afurii itti dabarse sana yaadadhe. Oggasuma suuqiidhaan naqee dabtara lamaanan san bitee fi ammaan booda waan rakkattu ana na gaafadhu dhe. Waggaa guutuu mucaan suni yeroo lama qofa kobbee qalama lama bitee jiran. Sanaa seeran qabee fayyadamaa ture. Innaa gara mana barumsaatti dhufee saaloonii kee balbalarra dhaabbatee ifaa jira. Hoonan an ilaale naan jee dabre. Hoo deebi'us naayameen naan jee deebi. Waan ajaa'iba tokko na keessattuu mee sanaan booda tasgabbaa'uu hin dandeenye maqaa saaloonii mana miidhaginaa kootiin barreesseen xalayaa ganda 10 gashee ijoollee 10 naa kenna jedheen. Adaamaa jechuudha. Beeksisti. Ijoollee 10 sallee itti godhanii naa kennanii meeshaalee barumsaa. Haala ittiin gara deeggarsaatiin seentee. Waan nama gaddisiisus dabalatee immoo waan nama gammachiisu of keessaa qaba lamaan isaayyuu sababni isaas ejjennoo ati fudhatte wanta ergitee miira sitti uumeen namoonni harka qalleessa baay'ee ta'anii rakkoo isaanii namatti hin himanne baay'eetu jiru. Waan kanaa boodatti deebina maaliif eessatti akkamitti guddistaa kan jedhu isin kaasna guyyaan immoo guyyaa sanbataati seenaan kee waanuma tokkoon kan himamu bakka waan hin taaniif garagaratti gara barbaannetti deemnee deebina jechuudha. Ogummaa miidhaginaa keessatti ni hirmaatta. Ogummaa miidhaginaa gaa hojii akkamii akka ta'e ani dhuunfaa kooti waan an beekuun ga'u badaa rifeensa sirreeffachuun alatti kan dhiiraa jechuu kooti. Kan dubaraa akkamiin ulfaatu moo akkamii waan sanatti? Innis nama gargaarudha. Garuu erga gargaartee booda deebii qaba. Maaliif maallaqa sii qaba lama isa sanaan immoo jireenya kan ka'e. Ittiin jiraatta. Baalaa ta'oo asallaatiin leevil 2 baradhee bahe sanaan booda asii bishooftuu deddeebi'a. Leevil 3-4 baradhee dippiloomaan qaba jechuudha isaan amma hanga si'uu si dabalate. Ogummicha akkamitti ibsita nama bare jechuudha.
sagantaa ati barbaaddeef tokko waan sagantaa sana madaaluu danda'u sirratti hojjechuudha. Gammachuun jiruuf jireenya hanga keessatti yeroo tokko argattus jira. Fakkeenyaaf hin fuuta. Aduu sana guyyaa addaati guyyaa kamiirraayyuu. Guyyaa sanattis jirra nu duuba. Sagantaan baay'ee isaa jiraatu sagantaa sana duuba nu jirra. Nama gargaaraa itti fayyadamna. Hoolaaltu waan xinnaa fakkaata. Hojii gadi bu'aa fakkaata. Kaawuyyaarra maayikii akka hin qabadhu barbaada namni baay'een. Garuu miti. Kabaja kan ta'u isa kana dhalee waan yaaduuf. Akkasii yaada garuu hojiin tuffatamuu hin qabu. Hojiima xinnaattu gara hojii guddaatti si fida sila ta'eef jechuudha. Ani jireenya koo tanaan dura hoteela seenee bullee baasee nyaachaa ture sana arra hin jiru. Maaliif nan hojjedhaa nan argadhaa waan an argadhe sana ammooyyuu haala itti fayyadamuu qabuun itti fayyadamaa jira. Ogummichi jeesti muudii ati keessa turte sanarraa baasee gamana si fiduudha. Bareechee si mul'isuudha. Inni kun ogummaadha. Ogummaan immoo tuffatamu aniifatama uffannee nurraa bareedeera. Jara kana eenyutu hojjete? Warra ogummaa qabu kan hodheetu waan kana fide. Nu bareechaniiru nu duuba jiru jechuudha isaan. Adeemsa jiruuf jireenya keessa hundatti. Anaafata akkasittiin bareenne kan teenye mataadhuma keenyaan of dandeenye osoo hin taane ogummaa namoota baay'eetiin rifeensa irraa kaasee uffata dabalatee kanaaf galateeffachuu qabnaadha namoota ogummaa kana qaban. Dhugaa. Mee si biratti miidhaginni maali? Gaama nama miidhagina hojjetu hiikni miidhaginaaf kennu adda addadha namni waan ta'eefidha. Akka keetti namni miidhagaadha kan jedhamu nama akkamiiti? Haala lamaan hin ibsa. Bareedaadha yookaan bareedduu ammatti kan dubartootaa natti fakkaata kanatti hojjettu. Kan dubartootaa. Bareedduudha kan jedhamtu dubartii akkamiiti? Haala lamaan hin ka'a. Akkanaan itti amanuufi haala afaan ogummaatiin. Afaan ogummaatiin namni hundumtuu hin bareeda. Ennaa hojjennu miidhagina ati qabdu sana deeggarra malee hin jijjiiru. Amma ennaa tokko tokko meekaappiifaa moo ilaalu isheen kun eenyu turtee jedhanii hanga laalutti gaama. Inni sun sirrii miti. Hanga jijjiirutti jechuudha. Iddootti barbaachisu. Eenyu turtee jedhanii yoo ijoollee qabdite ijoollee nu haadha koo miti jechuudha. Wanta akkasii hin jira. Garuu ogummichi kan jedhu miidhagina ati uumamaan qabdu sana gargaarudha jaa. Gamanaan isa kanaan hin ibsina. Wanti siif hojjedhe suni si bareechee si mul'isu qaba. Miidhaginaati qabdu sana. Isa biraatiin immooyyuu kun afaan ogummaatiin. Isa biraatiin hin laalu immooyyuu miidhaginni keessa. Miidhaginni keessaa sun immoo maaliin ibsama? Wanta gaarii ati yaaddun. Wanta gaarii ati gootun. Wanta gaarii namootaaf gootun. Yeroo baay'ee negatiif yaadaa deemta taanaan miidhaginni kan mul'atu. Innaa tokko tokko dubartiin baay'ee bareeddu dhufte rifeensa ishee hojjedhee fi xinnuma ishee meekaappiin hojjedhu ajaa'iba taate wanti ishiin dubbattu gaarii ta'uu baachuu danda'a. Innaa sana natti mul'atu miidhaginni sana. Jalaa dhokate. Kanaafuu yeroo baay'ee immoo irra caalattuyyuu kan irra dabree mul'atu miidhagina keessaati. Kanaaf miidhaginni akka lama namoo gara barbaadetti fudhatu ati akka ogummaattis ibsite akka namummaattis ibsiteetti. Tole egaa miidhagina erga kaasne achumaan gaaffii kan ta'u sirboota ati fayyadamtu keessa dubartoonni jiru miidhagina isaanii kan eeggenyudha. Kiliippii sana keessa kan jiran. Irra caalaatti waan baay'ee ofuma kootiin hojjedhaan. Kiliippichaaf. Irra dabreeyyuu kiliippoonni naan irratti hirmaadhees jiru. Warreen ba'anis jiru. Warreen ammamoo ba'uudhaaf deemanis jiru. Ogummichi kun keessattuu. Artistoonni miidiyaa kana ilaalaa jiran irra caalaatti ogummaa kana fayyadamuun dirqamaadha. Ennaa kiliippii hojjennu adeemsa isaa qaba. Fakkeenyaaf namni tokko kiliippii boruu waraabama ta'ee har'a mana rifeensaa dhaqee rifeensa isaa sirreeffata. Ennaa rifeensa kana sirreessan qirxiin inni asirratti ba'u yookaan immoo qalamii dibatu qalamiin sun hundi mul'ata. Akka ija ogummaatiin inni kun nama miisteek. Guyyaa 3-4 dura sirreeffattee istiimii seenta taanaan isa sana seentee. Boqonnaa godhattee gaafa aduu kiliippii isaan waraabuudhaa gadi baatu bareedee kan keetuma santu mul'ata. Isarratti namoonni waan goona dafisaa fuula isaatirraa akka asirratti bahee mul'anne innaa editingii hojjetanis kalarii akka asirratti fudhachuu danda'u waan akkasiisan sana hin hojjenne. Kan kooti irratti fakkeenyaaf amma ofiin soobinii asallaatti waraabne. Keessattuu iddoo bosonaa sana asallaa aarduutti waraabne innaan achi dhaqu meekaappii barbaachisu. Qabadheen deeminaan beekaa osoo ta'eef achi keenyaan hiriyoota kootti bilbilee fuullee naaf fidanii baarzaa ofirratti fannisee dhaabbadhee ofumaa kootii meekaappii of hojjedheen
sumarratti garuu warreen dubartootaa sana mana miidhagina meeritti kanan hojjechaa ture. Afma keeti. Anis achiin hojjechaa ture. Innaa sanaaraan biizii ta'ee meekaappii isaanii qofa xiqqoo sirreessa. Nama biraatti naa hojjete. Garuun bareeda laal. Baay'ee bareeda. Gaasumaanis guyyaan bashannanaati. Mee sumaa kan jedhu kana sirba kana ati xiqqoo nuu jedhi. Istuudiyoodha ammoo sirba kana naffeerra. Namoonni baay'een iddoo baatu sana jaalatanii. Kaleessa ganamaa tasuma si argee ijuma si ilaalee tan si bira darbee suma onin koo si nana kututiyya suma ijji koo si nana kututiyya suma keessi koo mo'amee ilanii yalla'a si hawwee si fedhe akkam kiyya ta'a jecha sadiima jechuudha. Kaleessa ganamaa tasuma si argee ijuma si ilaalee tan si bira darbee yaadala garabi way ajaa'ibsiisa bareecha si uume doonaa agarsiisa. Suma onin koo si nanaat kootatiyya suma ijji koo si nanaat kootatiyya suma keessi koo mo'amee ilaanii yalla'a si hawween si fedhe akkam kiyya ta'a anillee si fedhaatis nan jibbitu ofittiin hanqabdu hamma na darbitu jaalala dhugaatii kanarraa mul'atu maaloo si mararu yaa'eftu hangaatu har'as borus suma kootatiyya suma. Taos suma kootatiyya suma. Tole egaa walitti deebinee irraa daawwattoota keenya bashannana gaarii yaada. Kiliippichi baay'ee bareeda. Jaalatameera. Itti dhamaateetta. Yuutuubiirrattis namoonni baay'ee ilaalaniiru. Dhugaadha. Daariktiin kan godhe immoo Abbaa Huseenii. Baay'ee galatoomu seenaa amma arginu kan hundaan hojjeta isa. Hojiin itti dhamaame immoo baay'ee jaalatama. Deebiin namoota akkamitti ilaalte? Daawwattoonni maal si jedha? Baay'ee bareeda. Dhugaa dubbachuudhaaf aartii keessa ana dabalatee aartistoonni birootis kan aartii keessa turre tokko fedhiidhaan keessa jiraachuu isaati. Inni lammaffaan immoo iyyuu jaalallii fi kabajni uummata biraa argattuudha. Normaalii amma kaffaltiin itti argattu hin jiru garuu aartii keenya guddisuudhaaf ni deemta. Irra caalaatti immoo gara ammayyummaatti immoo dhufu xiqqoon ulfaata wantoota hojjetu cimee cabsee seenuu dadhabnaan rakkoodha. Sumaan garuu uummata birattis akkan dhaga'amu na godheera. Tole waa'ee aartii wajjin wal qabate booda siin kaasna gara tajaajila lammummaatti adeeminu gara laafummaan
adeemsa keessa akka inni guddachaa dhufe, atis immoo rakkattee turte, rakkoos bu'aa ba'is argite. Sana booda immoo namnis gaafa rakkatu ati har'a xiqqoo of dandeesseennaan nama immoo rakkatu hamma ta'e gaaffii gaafasii dhiyeessu argite immoo duubatti deebite yaadatte nama cina dhaabbachuun murteessaa ta'uusaa kaasteetudha gara hojii kanatti kan seente. Bara 2009 ijoollee 10, bara 2010 ijoollee 46, bara 2011 ijoollee 55 bara kan jechuudha. Bara dhufutti immoo ol guddisuu kaayyeffattee hojjechaa jirta. Mee waa'ee ijoollee kanaa haala isaanii? Asuma irratti namni waan akka addaan baafatu wanti hin barbaadu. Ijoollee kana xalaa barreessee gandatu filee naa kenna dura. Sanaan booda manarra deemeen dhuguma rakkataadha moo isa sanaan allaala. Sanaan booda foormii qabaa, foormii guutee odeeffannoo daa'imcha sanaa kan ibsu waan hundaan qabadha. Sanaan booda gara gargaaraatti kan deemnu inni biroo gaafii yeroo baay'ee na gaafatan. Ijoolleen kan keessa jiran dhufnee ilaaluu barbaannedha. Na intarneet irrattis bilbilaanis nama baay'eetu na dubbisa. Ani ijoollee maatuma biratti kan hin gargaara jiru. Fakkeenyaaf oduu ifaa bira dhufte bakkee inni itti jiraatu yookaan bakkee inni itti hojjetu kan agarta malee ijoolleen harka hin jiran maatii bira jiru. Maatuma biratti kan hin gargaara jiru ammaaf. Of fuulduratti gaafa rabbeedhe wanta itti deemamutu jira. Daa'imman kun meeshaalee barumsaaf isaan barbaachisu dabalatee saamunaa uffataa, saamunaa nafaatii fi dibata warra kana biteen kenna. Dhumarratti barumsa isaanii akkamitti barachaa jirumoo ennaa xumuraan immoo fakkeeffama hunda isaanii tullu cheeggodheera. Nama tokko qofatu addaan kutee na jala. Barumsa. Innuu xiqqoo maatiin isaan jiru ollaa biratti kan guddate ishee immooyyuu lakkinatti ulfaatee jette. Akkamitti si harkaa ba'uu danda'eedha ishee waliin isaa soofnee turre hojii dhuunfaatti calqabee deebisuudhaaf innaa yaalummooyyuu biyya gadhiisee deemeyyoo itti amma. Gara hawaasaa kana immoo kana jira odeeffannoo hedduun argadhe. Kanaafuu maatii biratti kanan gargaaratu jiru daa'imman kanneen. Waa'ee daa'imman kana keessa gaaffii wantoota ta'an boodarra nan sii kaasa. Daawwattoota keenya deeggarsa inni taasisaa jiru kan bara 2010 kan waraabamee jira. Deeggarsa daa'imman kanaatiif meeshaa barnootaa akkasumas deeggarsoota inni jechaa ture sana kan kenneef. Sadaawwan walitti deebina. Deeggarsoonni inni taasisaa ture maalidha? Maatiin ijoollee maal jedhu kan jedhu sana yaada isaanii qindeeffanne irraa turtiin booda walitti deebina. Daa'imman 55 fudhata. Ijoollee kana akkana sabasabee barsiisuun isaa baay'ee keechii koo amma waggaa inni haasa'u nan booyyan dhugaa taa'e harkaarra kunneen innaa inni ofii waan fafee sila dabarseef ijoolleen tun waan fafeen argin jedhe ijoollee kana akkana godhuun isaa ifaa baay'ee nama gammachiisas. Daa'imman shanan qabadhee jira. Daa'imman koo abbaa hin qaban qabeenya tokko iyyuu hin qaban kubaan guddisaa jira. Har'a gargaarsi inni naa godhe kuni daftarri iskirbittoon wanti garaagaraa kan inni naa godhe wanti akka saamunaa kun hundisaa garuuyyuu osoo tarmaamame anaa oduun daa'ima kootii daabboodhaan biteeyyuu waan guddaadha. Biteetoo daa'ima koo barsiifachuu hin danda'u. Karaarra taa'een guyyaa bonaa shimmoo gurgura'an. Amma immoo boqqoolloon gurgura. Qabeenya biraa waan tokko iyyuu hin qabu. Kana hunda naa godhee waggaa har'aallee kana hundaa kennee daa'ima kana naa gargaaree anallee akkan jajjabaadhu amileen koo akka jabaadhu naaf godhe ammallee waggaadhaan deebi'ee nu yaadatee nu waamee kana hunda nu godhe baay'een isa galateeffadha. Ani daftara kan argadheetoo daa'ima koo barsiisu inni hoo sanamaan arganne har'a nuyi isarraa arganne daa'ima keenya barsiisuudhaa qophaa'uun kun waan baay'ee keechi kunatti dhagahamu bakka. Maaliif ifaadha waan iyyeetti silan ta'eef malee sila isa anuun qarqaraan ture garuu iyyeettidha maalan godha rakkataa keenya kaasaa jechaa jira mootummaan mee rakkataan warra daandii irratti kufe kana akka ifaati nu haa kaasan innaa kan nu gadi immoo jiru sin jira nu amma qabaannes uffannes nyaannes bulla warri immoo nyaateen bulla sin jira. Namoonni isa bukkee dhaabbatanirree warroonni meeshaa addaatiin isa gargaaran warroonni daftara darzanaan isa gargaaranii isaan hundi isaaniituu harka wal qabatanii daa'imman harka qalleeyyii wanta baratsiifannuu kan hin qabne wanta nyaatan kan hin qabne kan nu gargaaran borullee abdii boruu qabna isaanillee yaada jabaa nu yaadaa jiru borulleen immoo waan akka eliformiitillee waan akka boorsatillee nu yaadanii gargaaranii nu
kennu danda'ani isaan irre baayyen galate faddan daawwattoota keenya kan daawwattan fakkaata namni namummaa isaatiin sababoonni garaagaraa rakkootti nama geessuu danda'u harki nama qallachuu danda'a garuu immoo waliif uumame namni waan ta'eef hanga kana wal gargaaruun baay'ee barbaachisaadha. Tajaajilli lammummaa naannoo guutuu Oromiyaa keessatti adeemsifamaa akka jiru beekna. Kanaaf ifaan bara 2010 bifa kanaan hojii aartii, hojii dhuunfaasaa, rifeensa ammii, hojii miidhaginaa dabalataan immoo gara nama gargaarutti kan inni itti deebi'e. Kanaaf kana daawwanneetu walitti deebine egaa miira xiqqoo wantoota nama tuqu of keessaa qaba viidiyoon kuni. Ofii yoo ani harka qalleessa malee anumtuu toon deebisee isa gargaare kan jedhu immoo kan kaasan jiru. Egaa seenaa kee waan beekaniif ilaata waan kana akkas jedha. Yeroo sagantaa kanatti arjoomnu hanga tokko seenaa koottan imaani. Abdii kutachuun qaban waan ta'eef. Maaliif? Waan isaan amma rakkachaa jiran ani rakkadhee keessa dabreera waan ta'eef yeroo amma isaan keessa jiran kan irratti isaaniif jabina taaba amma duratti hojiin dubbattu garteemi isaaniif jabina taa san irratti immoo namni yoo rakkatee ofii keessa dabre nama gargaaruudhaaf kan deemu anammoo dhugaa dubbattee ifaan nama gargaaruu danda'etti kaaste miti kiraa manaa keessan jiraadha hojiin hojjedhu kun immoo iyyuu ana akkan rakkanne rakkusan keessa akkan boona godheera malee namaaf kanafuu miti. Tole egaa kaasna toorarra namni jira. Heloo. Heloo. Nagaadha akkam jirtu. Fayyaa akkam jirtu nagaadha. Nagaa qophiin qophii anaa dhufuuti keessummaan keenya weellisaa ifaa taliilaati. Sirriidha. Wal barruu eenyudha? Ani beenyaa dhaabaan jedhama. Tole. Asuma daamarraati. Tole mee waa'ee ifaa taliilaa? Maal beektaa? Ifaatiin egaa sirriittiin beekaa ifaan hiriyaa kootis ani ifaatiin karaa akkuma isin sagantaa keessan kana soorrafaa man jira akkuma isin achirratti kaasatan karaa sadii isa beekaa ifaatiin karaa. Tokko tajaajila lammummaatiin isuma isin amma haasaa jirtan kanaa lammaffaa weellisaadha weellisaa cimaadha ifaani sadaffaa ammoo akkasuma ogummaa faayaa irratti yookiin ogummaa irratti kan inni hirmaatu ogummaa faaya dubartootaa irratti jechuudha. Karaa sadiin isa beeka ifaatiin keessumatti oga ifaatiin amma keessumaa yoo miira koona tuqe baay'ee yeroo inni amma isin viidiyoo isin amma agarsiistan yookiin isa gargaarsa bara 2010 kana gaafa kennu. Miira koona tuke haadholiin keenya kan isaan jechaa jirani. Ifaan ibsuun ifaan baay'ee nama rakkisaa maaliif ifaan nama namaaf jiraatudha nama ofiisaa qofaaf jiraatu miti uumamaaf iyyuu nama hunda keenyaaf baay'ee fakkeenya ta'uu danda'udha. Ifaan nama keessa isaatiin hawaasa isaa maatii isaa rakkataa gad bu'ee ilaaluu fi ofiisaaf waan sana keessa darbe waan ta'eef. Hunduma keenyaaf fakkeenya ta'e nama jirudha waan ta'eef ifaatiin karaa sadiitiin hin beekan. Tole mee gaaffii yoo qabaatte xumura irratti gaaffii dhiyeessuu dandeessa beenya. Gaaffii yoo qabaatte yoo isa gaafatte. Maal jettan? Yoo isaaf gaaffii qabaatte. Ani gaaffii nan ifaaf qabu. Keessumattiyyuu ifaan namoonni hojiin hojjetu gadi fageenyaan hojiin hojjetu nan beeka. Gara fuulduraatti keessumaayyuu tajaajila lammummaa kana keessatti jechuudha. Gara fuulduraatti akkamitti haala kamiitiin kan inni deemuu barbaadu keessumatti iyyuu amma haalli nama gargaaraa jiru ofiisaa namoota garaagaraa irraati gargaarsa kana walitti qabeeti kan inni nama gargaaraa jiru ifaan otoo ofiisaan jiraati kan inni namaaf jiraachaa jiru waan ta'eefi gara fuulduraatti wanta kana haalanni akka guutummaa Oromiyaattis ciminaatiin ijoollee kana achuma maatii biratti gargaaruu qofaan otoo hin ta'in akkamitti gara fuulduraatti ijoollee kana bakka tokkotti walitti qabanii ijoollee moodelallee ta'uu danda'an ijoollee karaarra jiran karaarra ani akkaataa isaanitti walitti qabamanii akkaataa isaanitti baratanii nama lammii gaarii ta'anii fi ifaan gara fuulduraatti akkamitti yaadee adeemaa jira isa jedhu gaaffii tokko kanammoo mootummaarraatii uummatarraatii deeggarsa akkamii barbaada isa jedhu otoo kaasee bal'inaatiin.
mutis namun kanis akamit halak kami berterima tu dan dengan saja tu gasin dan ikabu halak dan inat ini cura kesemua tu artis tu ni hawas fundra juru hawas fundra tiada ni sana harga mani hawas kan hawas ada artis ini kira mana kan hawas ada unmo hawas agar garu tadi bani kan rakau hawas kubah hawas ukup secura kan akamit tifana bunyi katanu tu. Indomie walitin ifa cina tak benu karena kami tinggi je sahaja. Jika pindah sahaja juga tiap ini gudar isa toko artio, gama artitin kesuma jika weh disumma karena tin ifan hal gara-gara tin akan libra caj juru nambeha. Negara pindah mal budget tu karol pakcaj jika gama artitin sih, gama ogumma sa karena tin sih akan bisa sanas cinta fuhur badamu isa juga isa toko moyo jika beramu akayada tikana ni kabum moma ini. Kesemuanya itu nanti wan funda kamna wan namne rugiin kamnu namu tak kah ihatan lek kamna isa fundra goranne afakenya kenya goranne bayen kenya ihatina abbatu akanuti kamnu malif akasemuanya lamni kenya jeju tuhun tayini artistin kamu umatat jeju tuhun tayini umatafis jiraju akate undum kenya ihara barreji cura ihatina abbanne namu tak kenya warra karagaragara baratu datapan warra karagaragara amma yero amma kana tajaji lamumma eddo funda tibu summa biyetti kesatti kesuma toromiya kesatti sala badati de majra undum nikeyu hala badinati kan kinde se tinudem susutu ibe male humna gudda turo humna jabatu jira kesuma tiyu umman kenyu warri qabeñe kabani qabeñe sani tin ifachina oto dabatani warrimmo ogumma taban ogumma tin china oto dabatani bulchi si magala bakke kenne fi oto halatti jollen kuni gargara mu dandani dabitin jechura kana misa kayada tinan qaba kana jechun barbar ulfaddo beñya galatomi ulfadda tin galatoma baaye kana nodi yesu tesenif tole tole ga yaadan nikaase boderra gaafin nikaase siyaadan nikaase fudannet garu sana dura wanta gaafinet tay tokko si kaasu barbaada ati rakko keesa nama turteda ega darga gumaan mojra darga geesa taate rakko darga gumaan moyo rakko dan oletru fe wanti biya kenya geesa ti baramejra ara daga ragratin fudatamu dabarti nama afda bachu disiti ofin of dandai namni dabachuraf bai rakata yero darga gumat korman ni gafa baiyatu sadarka kana takami takas fu dandis lokadu bachu dafi umurini wan barbanni akasal pati tigodu dandai nyus darga gumma kya kesa wan simidus wan sifayedus umurini tojen umuri darga gumma kana kesa ofi ganno dan ittifayedam titanan ofi ketis mati kes, biaya kes, iron itu fayer, iron itu tajaj, terus iron tergakumma kena kesal. Iron, wantun dum tu, akasal ati lal terus iron tergakumma kena kesal. Wan tananuram begines kambert iron tergakumma kena kesal. Bagi karara jurusan ini tinno jaya dulu itu kan, jurusanat jolin nawajin turan harkir rabaien susi kesal juruturi. Dandira turteti. Dandira turera. Lepas ni nyaca, mada barak isi sini gimbi jalan rafu baranda rangga rafu. Cici ini ron nutrovaj kisah kau tangga, karena unda dapat sentuh. Kan si aja ibu guru yerusan kisah stai, mula ni wayi nanti mula tu. Ofillo la kisah kau tin. Ifa jere nyike kana namu situ fata hatu dah jule kaya nyetin nyatin jau. Hosilalan nanu berarti wabade. Nanu kanu lufani, bukanu kubang kami itu lufani hingga nuri ibu tiga antur. Malif, warra karara juru kanu tu hati ada dalam uang kampung fitur. Ani garu ye rumusan kisah yute susing kamu. Uang benda jualan ujut tu kanu kecik sin sin antur. Mula tangkap gaf tu ku ati kisah kae, nama cima akan tahu dan do kisah kutja. Dabala tani mulu. Sebab ni rotok tu ku sebab as dia sumber baca sada. Malif agar dan ditikan tibat. Yeru sana, normally had aku fabaku kanam bare gerakuta sadi torbak jidu kanati teh. Abangku armiku butefu derak akan ageti sana bodi sawal lavani. Sheni naba tu sherana furati had abid dina saat kene karujamti. Yeru mama kanati jertu she lubudani. Rabbu muri she, Rabbu lubu she, baka jertu ti. Majecun dan daun, ishe ibsuran atau fatah malif.
Jolleshetti walqixanu gargaaraa turte nyaata ofii luka qullaa deemte hanga har'a ga'u sammuu koo keessaa kan hin banne luka qullaa deemu ishee sanidha. Yeroo ishee aan xiqqoo fooyyessee immoo ishee gargaaruudhaaf taa'utti lubbuun ishee dabre inni sun yeroo baay'ee keessa koona guba daa'imman kana innaan gargaaru akka waan ishee gargaaraa jirutti akka waan isheen aarsaa ishee natti kafalte sana deebisaa jirutti magaalaa keessatti seenaa bishaan dheebonneennu bishaan warra nu kennan warri bullee baasanii nu kennaa turan san har'a deebisee isaan gargaarus baadhu daa'imman kana innaan gargaaru aarsaa isaan kafalan sana deebisa akka jirutti akka biyyaattis biyyi koo ana kunuunsitee akkan guddadhee bakka kana akkan ga'u carraanaa kennitee na jiraachisteetti isa kanammooyyuu biyyi lammiidha biyyi nama lafaa miti gaara qabnu bishaan qabnu kanaa miti biyyi ana si kanaafuu waan ati narratti ifaajji sana har'a deebisee gargaaruudhaan kanan deebisa isa kanaan. Wanti hundumtuu kan badee ergan ishee biraa ba'ani. Ishee biraa ba'anii. Egaa maatiin dasgabbii osoo qabaatee haalli maatii osoo mijatee namni sadarkaa kanatti gadi ba'ee rakkoo keessa siin seenu. Sirriitti. Egaa namoonni akka hubatan kan barbaanne sababni maalidha? Maatii callisanii diiguun maatiin nagaa dhabuun yeroodhaaf fakkaachuu danda'a. Bu'aansaa daa'imman irratti miidhaansaa daa'imman irratti. Kan akka hubatan waan hin barbaadeef malee achi keessa akka turtu hin barbaanne achi yaabaanuuti egaa mee daandii irra turuun ofii isaatiin dhiibbaa guddaa qaba. Achi keessa taa'anii garuu nama har'a sadarkaa kanatti uummata bal'aa fuuldura teessee yaada kee nama dubbattu hojii hojjetteen immoo nama boomtu ta'uudhaaf salphaa miti achi irra teessee jechuudha achi keessa jireenya daandii irraa keessa taa'anii sammuu akkasii fagoo achi fageessee ilaalu ta'uunsaa mataa isaatiin ulfaataadha. Abdii sana akkamittiin achi keessaati ittiin baate sana qofan barbaada. Kan si ajaa'u maal seeti namni hundi waan akkasiisan irraa hawwata hidhee yaaluudhaaf xiqqoon ulfaata. Fakkeenyaaf iddoo wayii teenyaa jennu haatiif abbaan osoo wajjin deemanu abbaan ilmaan akkan akkanaan godhin waan kamiin sirrii mitee dhiyoo ilma isaatiin loluun laale. Ilmi isaa sun gorsa sana hojiitti jijjiiree jijjiiruu baatee dhimma isaati. Osoo abbaa koo ta'ee namichi kun akkana naan jedhameedhiin waan sana hojiitti jijjiiruudhaan deema ture. Gorsa daa'imsaa abbaan ilmaaf jedhu ana qofan qabu inni siif hin jenne inni anaaf hin jenne ilma isaatiif jedha ani garuu isa san yaadicha fudhatta ofiitti fudhadheen turte namni dhugee deemu namni si miidhuu danda'u karaarratti si miidhuu danda'a hidhee hoo ilma isaatiin dubbatoon argu ani yeroodhaan hin galagaraman namni dhuguu namni suusii garaagaraa keessa deemu sammuun isaa. Waan itti yaadaa namarra miidhaa geessisaa kana waan ta'eef jireenyaan kee kana jijjiiruu barbaadde waan akkanaatti irraa qusachuu qabda. Isa kana hojiitiin jijjiira tureen sanaan booda abdiin of keessaa qaba. Sanirratti immoo iyyuu ani firoota koo baay'een komadha keessattuu eessummoota koo baay'een isaan komadha. Kun na gargaaraa turan kun immoo iyyuu ijoollee keenyatti hin dhiyaatin hanga hedduutti gahanii turan. Dhiiqees of keessaa qaba tureenna sana. Aadaa ta'innaa laata amma maaltu jira seete aadaadhaani. Namni daandiitti bahee jiru kun ijoolleen daandii cinaa jiran kun maqaa tokkotu kennamaaf walii galatti achi keessaa namni bahee nama ta'a jedhee yaadu hin jiru akka aadaattuu amma maaltu jira seetu wanta gaariitu dubbatama akka aadaa ta'e wanti baay'ee ol kaastee asooftu waan gaarii qofa saba kee keessa wanti rakkoon akka hin jirretti rakkataan akka hin jirretti oromiyaa jiituu jettee waan oromiyaan guddoo taate fakkaattii bareedinaa tokkoon qofa kaasu malee asirraan namni rakkatee osoo jiru namni beelee osoo jiru namni gosa baay'ee jira sana fudhachuu dhiisuudhaaf namni isa gaggaarii haasa'uun sun hundarrattuu dhiibbaa uuma jedhee yaada aadaa ta'ee akka namni hunduu akkas akka yaadu kan taasisu natti fakkaata. Yeroo amma inni kun mataa isaatiin dhiibbaa qaba jedhee waan yaadu. Sirriitti dhiibbaa qaba amma sirriitti maaltu mul'ata adeema seeti. Konkolaataan bitadha konkolaataa taansee mana taansee immoo waan akkanaati maallaqni kun cimifamaa deemtee qarshaan mana nageessi waan jedhu yaaduudhaan sirriitti sammuun isaa qabameera nama jireenya isaa fooyyessu ollaan isaa garuu beela'aa jira ollaan isaa asii rakkataadha. Ijoollee magaalaa Walaccitii irraa dabalachuu. Dhiyoo kana deemee ture ijoollee 25 filadheen turenna mana irra deemnee innaa laalluu mucaa wayiin argadhe ijoollee 3tu isaa gadi jira inni kutaa 10 barumsa fixee dhaabeera deemuu ni danda'a ture
konkolaataa irratti ashawaa fe'aati maallaqa argatuun ijoollee sana gargaara. Foormii isaan guutaa ijoolleen sun eessa hin jaani yeroo haa taa'an taasisaa jirtu kana maasaa namaa xaaramutti jiran maallaqni kaffalameef naan jedhe. Ijoollee xixiqqoodha. Humna guuchisu umuriin isaanii 12, 13, 14 hanganaadha. Hoolaaluu gamana manni biraa jira, gamanas jira, gamanas jira. Warreen kun ijoollee kana laalaan jiran taanan baay'ee rakkoodha. Ijoolleen rakkatan, ijoolleen karaatti ba'an dabalaa adeema malee gara duubaatti hin deemu. Inni biroo immoo maalidhaa? Ijoolleen karaarra jiran kun hundumtuu iyyuu ennaa maastishii maal maal harkisan. Yeroo inni karaarra jiru sana maastishiin hin jiru baay'ee amma dhufe. Isaa fidan isa kana dhiigaa fi natti ta'e hunda taa'ee dubbisee hin beekaani. Laaqqana seenaa nyaadhu akkanaa wajjin nyaatan godhaa dubbisee hin beeka. Kan si ajaa'ibu garuu waan baay'ee asitti kaasan namni nu tuffataa konkolaataa dhaabanii naa kadhannuu daawwiti ol deebisu yookaan immoo iyyuu waan hafe nutti kennanii saantiima 50 nutti kennan yookaan nu ari'u maal maal haa jedhan ati garuu ofii keetii maalii addannaa jetteeni wallaahii nan baa karaa kana keessaa namni naan jedheera laal hangana humna isaatiin onnee isaatiin dhuguma isaa jechuudha nama kana olaattu abdii of keessaa qaba kana keessaa bahuudhaaf abdii qaba garuu maaltu dhufe. Isa waan hundumaa ofii kooti jennu san. Isa san waan baay'ataa deemee ijoollee kana irraaffanne malee ijoollee kanaaf haalli mijaa'ee akka amma mootummaan keessattuu Finfinnee irratti wanti godhamaa jiru suni osoo Oromiyaa guutuu irratti bal'ate ijoolleen kuniin kaa'u boru kan biyya kanaaf barbaachisan kan hojjetanii hojii nama biraatiif uumuu danda'an nama abdii biyyaa ta'uu danda'an dhaloota abdii biyyaa ta'uu danda'uudha kan isaan keessa jiru. Egaa yaada gurguddaa nu kaasteetta sa'aatiidhaan waan daangoofnuuf malee hojii natti hojjettee baay'eensaa osoo dubbatame gaariidha. Meega gaaffiin waliigalatti ka'uu ifaan maal barbaada? Eessa ga'uu barbaada? Deeggarsa kana eessaan ga'uu barbaada kan jedhu sana? Galatoota ifaan dura amanuu qabu. Ennaa na gargaaran annan gargaara. Anamma riqicha karaa akka ta'ee fi karaa akkatu walitti fida. Gara laafummaa kiyyaanan kanan hojjedhu. Abbaa qabeenya ta'eetii miti akka carraa ta'ee warri miidiyaa kanaan laalaa jiran kan qabeenya qaban jiru micaa kanaa oduunan dardana 20 bitee oduu namni wayii yaade Adaamaan jira kallattiidhaan argate ijoollee kutaa tokkoo fi lama baratan dabtara jaajaan olaaltu ijoollee 10 yookaan ijoollee 20 barsiisa laala ifaan amanamee gargaaramu qaba meeshaalee barumsa tanii kanan barbaadaa jiru ammaan kanatti maaliif isaan kennaaf waan ta'eef. Biyya keessaas biyya alaatis namoota baay'eedha hanna gargaaratoo jiran meeshaalee barumsaa bitanii yoonaa kennan maallaqaan isoo ta'e innaa danda'an adeeggaran ani meeshaa sana bitee daa'imman kanaaf waan barbaachisu sana gochaa jira tokko namoonni abbootiin qabeenya na argatanii akka na gargaaran hin barbaada mootummaan haala naa mijeessu qaba fakkeenyaaf leegaal gochuuf adeemaan jira of fuulduratti maaltu yaadama isa dhusan deebisuudhaaf jechuudha. Dhaabbanni hojii naan amma hojjechaa jiru kun fedhiidhaan ture haa hojjetamaa ture amma immoo leegaal ta'ee akka dhaabbataatti hundaa'ee Adaama irratti calqabee Oromiyaa teenya guutuu biratti faca'ee akka daa'imman baratan gochuudhaaf deemaan jira waan ta'eef wanti kun akka salphatee naa dhufuu danda'u. Kabiraa maalidha kan yaada gochuun danda'amu ijoollee kutaa 10 fixanii sanaan booda deemuu hin dandeenye rakkina humnaatiin. Tarii ta'uu danda'a. Rakkina qabxii dhufeen tarii ta'uu danda'a. Ogummaadhaan leenjisuun hin danda'amu. Isa kanarratti hojjechuun barbaada. Humna isaanii bilbilli gochuu jechuudha. Iddoo mana ijaaranii ijoolleen keessa taa'anii itti baratan uumuun hin danda'amu. Gamasitti nan adeema. Inni biraan maalidhaa? Hojiin dirqama lammummaa kun ana qofaa miti. Nama biraa irratti baratamu qaba. Yeroo baay'ee amma oduu agartee feesbuukii seenii miidiyaa irrattis ilaali yeroo ammaa kana sirriitti o'ee deemaa jira irreechaan boodammoo yoo hin qabbana isa sana inni akka dhaabbatu hin barbaadan itti fufiinsan daa'imman oromiyaa keessa jiran guutuu bira ga'uun barbaadan babal'isaa deemuun barbaada isa kana gochuudhaaf immoo deeggarsi mootummaa irraas abbootii qabeenyaa irraas namoota dhuunfaa irraas na barbaachisa waan ta'eef kallattiidhaan Adaamaan jira waan ta'eef FB irratti seenanii ifaata leelaadhaan inni sarchii godhan na argatu bilbilli kootis jira isa sanaan na qunnamanii waanan ani barbaadu kana bitanii innaa isaan na deeggaran ani immoo iyyuu baay'inaan sirriitti deeggaran. Isaan carraa namoota rakkatan sana adda baasuudhaaf namoonni carraan qaban ati garuu irra deemtee eessa jiru
mana mana sanitti enyu takkara kati adda basuudhaaf waan dandeessuuf akka deeggartan gaafachaa jira daawwattoota keenya. Egaa gidduutti toora bilbiraarra keessummaa qabna. Heloo. Heloo. Nagumaa. Akkam jettan? Jirra OBN irraati qophii aanaa dhufuuti keessummaan keenya weellisaa Ifaa Taliilaati. Eenyu jennu? Artist Samraat Kabbadaati. Tole. Baay'ee ifaan baay'ee nama cimaadha. Tole tole. Isa dubbisuu barbaadeen egaa. Heloo jedhaani. Eshi. Ifaa. Oo akkam taammii koo? Akkam akkam. Jirra galata rabbii baay'een si jaalladha baay'een si dinqisiifadha. Si arguu kiyyatti baay'een gammade. Ayyee ayyee. Maalitti wanti ati hojjetaa jirtu uummata keenyaa fi keessattuu artistoon keenya yookiin namoonni keenya namoonni baay'een kanarratti hojjechuu irratti baay'ee duubatti hafoodha. Ayyee. Innaa wanti amma ati jalqabde kun kanaan duras baay'ee hordofaan ture wanti ati godhaa jirtu baay'ee baay'ee uummata keenyaaf keessattuu namoota kaaniif fakkeenya guddaa qabda. Ayyee ayyee galatoomi guddaa. Ela. Ayyee guddaa galatoomi dhagaa irra. Kanaaf baay'ee baay'ee gaariidha. Ayyee. Hojiin amma jalqabde kun mee gara fuulduraatti maal yaaddaa gaaffin kiyya gaaffina ni qabu. Gara fuulduraatti maal godhuudha? Garamitti adeemaa jirta? Wanti kun immoo sirritti babal'istee amma yeroo baay'ee Adaamaarratti akkuma biyyaatitti immoo naannuma tokko irratti xiyyeeffattaa kan jedhudha gaaffin kiyya. Tole galatoomi. Innaa jabaattu baay'ee baay'ee si faana jirra. Maaliif artistootaa fi fakkeenya guddaa kan qabdu waan ta'eef wanti akkanaa kun immoo babal'achuunsaa namni hojii tolootummaa waan gaarii keessattuu ijoollee daa'imman abbaan qabne haadha hin qabne yeroo baay'ee akkasii gargaaruun kun ati dursitee jalqabde akkan infoormeeshinii qabutti si baay'ee baay'ee jabaattu jechuun barbaada. Ulfaadhu taammii koo guddaan si jaaladha guddaan si kabaja. Okay okay jabaattu qaba. Tole galatoomi. Gargaarsi maallaqaa fi meeshaalee qofaanii miti. Taammee barreen gaddaan yaada irreecha irratti hin arge sa'aa tokko ol na gorse. Hamilee irratti hamilee koo irratti hojjetaa ture. Akka hin cabne akka hin dafee harka hin kennanne hojiin hojjechaa jiru isa sirrii fi uummannis biyyis waaqnis hojii jaalatu ta'usa. Nama sirriitti na gorsaa tureedha. Tole. Guddaa galatoomu. Egaa yaadaanis deeggaruun waan tokko daawwattoota keenya egaa yaadaanis bira dhaabbachuun hangam kabaja akka qabu ifaan dubbachaa jira. Deeggarsa namaaf gochuun qabaachuurraadha jedhanii amanaa namni keenya qabaachuurraadha. Nama qabutu nama deeggara kan jedhu yaada akkasii jira. Ati garuu faallaa sanaatiin. Osoon qabaatiinis nama deeggaruun hin danda'amaa kan jedhu yaada akkasii qabdi. Isa kana cabseera nuuf fakkaata. Maalif seete? Hin baratame yoo waan ol kaanii fudhatume yoo qabaatte namaaf kennitaadha. Ani garuu maalan godhe? Gaafan of jijjiiree waan hunda of harkaan ga'een booda namoota gargaaruun qaba. Yaadnii isa jedhu nama baay'ee keessa jira. Istiil amma namoonni alaa na dubbisan keessaa isa na dubbisan maal jiru seete? Osoo anis rabbi haala naa mijeessee waan kana hojjedhe hojii fedha kootiin hojjechuudhaaf barbaadudha jedhan. Haala mijataa. Barbaadu. Akkasii miti. Dhiibdee deemta. Ani humna of harkaan qabu daa'imman kudhannan dura innaan calqabu sana fedhii koo keessa ture sanaan kanan dhiibee gara hojiitti jijjiire malee abbaa qabeenyaatti ta'ee miti. Dhugaa tokko sitti immoo deeggarsa gaafa guyyaa sanbataa kenninee aduu guyyaa lammaffaa moo sadaffaa kiraa manaa waan kafaluudhaa beektu. Garuu baay'ee gammadeen ture kan si ajaa'ibu immoo maalidha gaarummaan deebi'eesuma fayyada. Haadholiin abbootiin ennaan deeggarsa sana kennu uffata koonarraa bananii warreen irratti tuttufaana eebbisu jiru. Harka koo akkanatti na qabanii warreen na eebbisu jiru. Biddeen galgalaasiifaa kennu rakkoon sirri jiru sirraa akka godhanii na eebbisan jiru. Isuma sanatu rakkoo koonarraa kaasaa ture. Ani rakkadheen beeku baay'ee. Dhugaansiin jedha ergan keessattuu ogummaa miidhaginaa kan argadheen booda rakkadheen beeku. Ammas kadhannaa fi eebba isaaniitiin yeroo amma aniifata amma haasaa jiru kanaayyuu haadholiin baay'een na eebbisaa jiru. Inni sun immoo rakkina ana mudatuu danda'uun irraa hiikaa deema. Yoo farkaa qabaanne kennina namoonni jedhan sun akkasii miti taa'atu yaada. Deeggarsa innaa jedhamu maal seete? Maallaqa baastee kennuudha si'a. Miti be innaa manaa gadi baatu haati takka gabaadhaas dhuftee mana of cotis dhuftee daakuu baattee deemti taanan
irraa fuutee ishee gargaarsa bara. Si galame gorsuun gargaarsa bara. Namoonni nama naa bilbilanii ennaa na jajjabeessan hamilee koo kakaasan kana bara. Sammuu koo irratti hojjetaa jiru. Ani mooyyuu hojii san akkan cimee deemu. Deeggarsi waan qabduu fi waan hin qabamneen kan mul'atu. Namoonni waan ofoon of harkaan qabaatan akkamittan gargaaruu danda'eedhaan akkasii miti. Amma natti dhiyaatanii warreen daa'imman kana. Yoo hin qabaadhe kan jedhaniyyuu ani sirrii natti fakkaatu jechicha anis yaada mataa koo waan hin kennuufi. Yoo hin qabaadhe jechuun hamma ittiin hin jiraadhu guuttadhee darbaammoo of eeggannoodhaaf waan ammanaa kaawwadhee erga of eeggannoodhaaf erga kaawwadhee boodammoo kana feekka jechuun natti fakkaata jechichi hamaadha. Ulfaataadha egaa lammiin ofii yoo rakkatu rakkoon deebi'ee namattis deebi'uun oolu. Yoom akka rakkannus hin beekne. Rakkoon yeroo barbaadetti dhufuu danda'a. Namni bifa kamiin akka rakkatu hin beekamu. Rakkoon immoo gosti isaas baay'eedha. Kanaaf wal deeggaruun haa jajjabeeffamuu jenna daawwattoota keenya. Gidduutti gaafii gaggabaabduu namoonni sii kaasanii fi anis sii kaasu walumaan sii kaasa. Hojii muuziqaa hin dhiistamoo akkamii? Hojii miidhaginaa kana itti dhiistamoo akkamii? Gara Oromiyaatti guddistee erga guddaa ta'ee booda biizii taatee waan kanan dhiistaa laataa yaada jedhurraa kan ka'e natti fakkaata yaada. Ta'uu mala. Yaanni isaanii sirriidha. Garuu sadeenuu fedhiidhaan jaalladheen hojjedhaan. Tola ooltummaa kanas keessa kootti jira. Uumamumaan. Sanaan booda maal piraaktisi ennaan godhaa deemu guddataa dhufeera. Hin dhiistamoo hin dhiistuu sirba hin dhiisu kaaseetta koo hojjechaa jira. Humna barbaachisaa waan ta'eef suuta kanan itti adeematoo jiru. Tokko. Yeroo dhiyoo irratti numaayyuu. Hojiin amma hojjechaa jiru kana namoonni akka wal gargaaran aadaa duudhaa Oromoo bira ture wal gargaaraa turan kan amma ammayyummaadhaan ta'ee of jaalattummaadhaan ta'ee badaatoo ture sana deebisuu namoonni akka gaafiitti ta'u akka waa yaadachiisutti waan isaan gargaaru sirba nama afuriin hojjetame yeroo dhiyootti hin ba'a. Inumaayyuu aartiidhaanis hojii tola ooltummaa kana deeggaruuf deemaan jira aartii keessaa ba'uu dhiisii jechuu barbaadetan. Ogummaa miidhaginaa kana hin dhiistamuun hin dhiisu hin bal'ataayyu gara wittuu leenjitti jijjiiruuf adeemaa jira yoonuma. Gaafa sana immoo maal ta'a? Daa'immana nama gargaaraa jiru kun achi keessa seenanii kafaltii malee akka baratan. Isaan obaan immoo maal ta'a? Ogummaan kun guddatee isaanis galii achirraa argataniin akka ofitti gargaaruu danda'an. Inni isa kana garuu kophaa kootiitti gochuu hin danda'u. Dhaabbanni waan kana gargaaraa jiroo jiraate ana kontaakti godhe wana dubbise. Fakkeenya bulchiinsi magaalaa Adaamaa oduu lafanaa kennee manni achirratti ijaarame yookaan immoo manni qophaa'ee jiraachuu danda'a. Isa sonaa kenname ani immooyyuu ogummaa qaba waan ta'eef daa'imman kana achi keessatti barsiisuun hin danda'amu. Dirqama ijoollee sana maallaqaaf meeshaalee maal maalidhaan gargaaruu qofaa miti. Haadholii irratti hojjechuu hin danda'amu. Hojii akka isaan hojjetan. Galii isaanii akka dabalu gochuu hin danda'amu. Isa kanarratti xiyyeeffadhee hojjechuu hin danda'a. Kanaafuu hojicha kanan dhiisu. Inni biroo maadhaa hojiin tola ooltummaa kun garam deemaa leegaal ta'ee guddatee akka Adaamaa qofaa miti amma kunoo barana luka hankoo gara aadaa walanciitti geessee hin jira. Babal'isaa hin jira. Oromiyaa guutuutti bal'ata. Bara dhufummoo iyyuu baay'inaan dabalaa adeemaa jedhee yaada. Baay'isee galatoomisiin jedha egaa yaada guddaa kaastee sa'aatis keenya xumuraa jirra waan ta'eef qaamolee galateeffattu gabaabsitee manaa kaasta sana booda xumura. Bulchiinsa magaalaa Adaamaa keessaa dhimmi dargaggoofi ispoortii gaafa guyyaa tola ooltummaa magaalaa Adaamaa cufamu geeba guddaa bareedaa tokko naa kennee ture. Beekamtiidha kunis hamilee koo jajjabeessuudhaa fi innaa galma iddoo daa'immaniif meeshaa kanatti kennu. Osoon ani waan godhin bilbila takka qofaan gooban na deeggaraa jira. Guddaa galatoomu biyya keessaas biyya alaatis Oromoon hundumtuu gara laafin warreen garaa laafan hundi isaaniitu na gargaaraa jiru. Baay'ee galatooma hundi keessanuyyuu dabalata namoonni na gargaaruu qabu akka isaan na gargaaran asumaan ergaa koo kanan dabarfadhu. Inni biroo immoo hiriyoonni koo artistoonni na cinaa jiran na jajjabeessaa jiru. Sanirraa iyyuu dabree na gargaaruudhaaf namni biraa immoo akka na gargaaru hojii hojjetaa jiru King Raago Abrahaam Raayyaa guddaa galatooma jarreen kunis na cinaa jiran waan ta'eef OBN carraa kana naa kentanii uummata biraa kan ga'u yaanni kan koo karoorri kan koo isa dhugaa ta'uu isaatii fi wanti hojjechaa jiru karabbis kanamnis kan uummannis jaalatu ta'uu isaa akka uummata bira ga'u naa godhuu keessaniif galatoomii atis haala gabaa guddaa galatoomii. Daawwattoota keenya egaa kanarraatti muuxannoo guddaa qooddatanitti jennee abdannaa
tajaajilli lammummaa babal'achuu qaba. Keessattuu namoota akkatti tajaajila lammummaa kana qindeessan deeggaruun barbaachisaadha jenna. Dhaamsi keenya kan qophii aanaa dhufuu guyyaa har'aa kana fakkaata. Ulfaadhu siin jenna xumurree. Galatoon. Daawwattoota keenya nagaan turaa torban keessumaa biraatti wal agarraa yeroo gaarii.